Kiyya telefoonni isaatis kana ni agartanii. Aara jira bara. Ani uummata kallee Inni waliin kaatachaa hordoftoota Kalaas jira. Kophaan naannoo ta'a. Maali ashaangullitti naan kun? Takutte kutte bar takutte jala yaanu. Takutte kutte. Kan uftu bar haala mijjeessa namoosaati waan kutte jala hin fiigin kaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu isiniin jechaa salaamtaan teenya san ol irraa kaate lagaa fi gaara qaxxaamurtee bakka jirtanitti isin haadha qabdu isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya walitti deemnati jirra gaa. Akka mana qabdanii akka isin qabdan abdiin isin irraa qabaa walitti deemnati jirra gaa inshaallah hanga xumura viidiyoo teenyaatti nu faana turuun dagatinaan isiniin jaa. Saniif har'a dachaas wanni si yaameef wayiin si nu deema. Waan naa kan nu deemtu sarpiraayis na godhu deemtu immoo. Sarpiraayis illee osoo hin ta'in waan si jalaa bade fa'aa jiraame waan. Waan na jalaa bade. Waan na jalaa bade maali waan na jalaa bade? An jechuun Ati ammoo uummata akka qabeenya tokko alaan qabdu namarraa haa ta'u, haa giddiin fuudhame ta'uu, haa akkama akkuma fedhettu waan sirraa waan Takkaffaa wanni lafaa fakkeenya wanni alaa qabu namarraa liqiin hin qaba. Bakka liqii namarraa ni qaba. Liqii miti, liqii Waan wayii na jalaa dandeessaa. waan na jalaa bade gartee miti. Moo liqii abbaa fuudhee galchaani. Waan na jalaa bade jechuun wanni jalaa bade ni jirti jee yaadu garuu tanumaa jecha Haa giddiin fuudhame yoo. waan giddiin fuudhame ni agarre garuu hanga nama jiru waan jetti alhamdulillah waan giddiidhaan fuudhame maaltu jira jetteeti ni agarre. Sanumaa jecha kaameraa banate suba. Hin jiru. Ani oggaa jechuun bara fakkeenyaaf laan ni beekta. Irra guddaa barati yeroo hundaa'u safaa tana godha jee. Maaliif yoo naan jette yaadni fakkeenyaaf ati kaameraa banteef yaada biraa wanni ammaan tanaan jechuu deemtu waan biraa. Maali kun? Wanni kaameraa kaadhee barraa wayiin sii fiduu deema gabaabumatti. Waan Waan naa fiduu deemsaa osoo jettee waan gaarii maali gaa? waan akka sapiraayisii miti sapiraayisii nama godhuun geenye waan siima. Hin jiru osoo nama godhuun geenye hin geenye hin geenye. Ifuu sapiraayisii hin goone. Kanaadha. Fakkeenyaaf duuba maal ree bara jechuun ani bara akka ajaa'iba gartee Telefoona kan yoo sii fidanii feetaa deema. telefoona kiyyoon telefoona kiyyoon siif dini feetaa telefoona kiyya fakkeenyaaf an telefoona bitadhee miti. Bitattus laa qabeenyi qabeenya. Itti hidhachuun amma namni tokko kan jawwaala sadii hin deematu hin jiru. Waa'ee telefoonaa barbira kunneen jira. Telefoona Abdallaan eega fudhate haa fudhatu kalaas hin deebisinii jee keessaa hin jiru sitti hin jiru. Bakka ani hin fidaa kan gootare. Kana jecha wanni fakkeenyaaf kaameraa banatteef. Yoo kana taate findarariin fannis keenya dhugaan sitti hima. Dararee miti ani mobaayilii waan keetii mi wanni kun waan Kalaas hin keetii. fedhu kalaas dhiiseef gaafa kaa'ame. Dhiiseetu hin jira maali? Inni hin fedhu inni hin fedhu bara. Ati kanaa Irraa miti. sii fidee amma inni hin fedhu sii fidee akkam goota. Ati kanaa miti amma dura akka waa'ee dhimma Abdallaatu kana booda deebistee natti hin kaafne siimee sin ture yeroo. Gabaabumatti Yaa'ii dhaabi amma daawwattoota dura jira. Wanni kun daawwattoota miti bakka fedhe haa ta'u annan galchu waa'ee kanaa. Maal akka miilli Amma dhagaye sii- koo dhageeffadhu tirfi naasiin fannisi. Miilli kiyya kun fakkeenyaaf waggaa akka laaltu maali ashaangullitti naan kun. Takutte kutte bar takutte jala yaanu. Takutte kutte Taftu bar haala mijjeessa namoosaati waan kutte jala hin fiigin kaa. Takutte irraa fakkeenya fudhata namni Ani yoo qalee na dhaara anarra hin fadhe akkam ta'a. Sun dantaa keeti sun fannisii fi kun dachaasi. Girgirii nutti hin godhin gaa. Wanni guyyaa 18 guutuu mana galee mana maramee taa'u jiruu fi dalagaa diigarraa fakkeenyaaf mashkuula ta'e sababaa maaliiti fakkeenyaaf qaali deebitee jawwaala kana qaataan. Sababa dhawa miilaati. Wallaaleeti miti. Kalaas duboo wanni maayee jawwaala asitti maal Kana waliin quba qabnaa miilli amma Jawwaala- dhawamaan kan kee waan agarsiiftuu miti irra deebitee. Ni beeknaa si rakkannee hanga rakkannu rakkannee si hojii dhukkubsannee ni kutti waa hundi kuttee ninis amma waa bakka san hin jiru. Eenyu wanta? Abdallaan rakkannee waan Waan isin Abdallaan hanga jiran jawwaalaas dhiisiif hin jedhama. bar waan kee rakkannee jira. Dandaa deebisiif. Gaafaan kabajaan gaafadhu. Abdallaa gaafaan kabajaan gaafadhu isa didee. Gaafaan nama itti bilbilee gaafadhu isa didee. Gaafa mucoon kullee leellee itti wal isa didee. Arra maaltu itti dhagahame fakkeenyaaf. Kalaas naaf inni bara waan irra walii gallee qabnaa bara. Si galtee? Maal Bakkuma gartee miti itti walii gallee jawwaala kee achittiin manidhaatti sirraa fudhaan jedhee miti achumatti manidhaa sana dhaqee irraa fudhan. Dubbiin bakka san hin jirtu. Abadan if duban deebi'an. Dubbiin bakka san hin jirtu amma. Yaa Egaa subhaanallah. inni hoo wanni kun waan namaati jee bar hordoftoota duratti hin akkanne hoodha jee hin akkanne. Sun isin lameen laallatti. Isin lameen laallatti. Awwaan kan kee ani Saboo namnummaan isin laalu jiru kun fakkeenyaaf maal jaa'o? Namnummaan nu laalu jiru kun fakkeenyaaf maal jeessi isin gisee hunda waa hundaaf kaameraa maa bantisan? Waan akkana akkana tana faadha ammaan kaameraa banuun kee wallaahi fannis naan ta'u. Dirqama kaa. Laa dirqama miti. Hordoftoota dura hin akkanne waan ka'e Dirqama miti. hordoftoota duratti hin siffidaanis amma Dirqama sittiin miti kun kanna. amma fakkeenyaaf. Ano saanduqa keessa jira. Sittiin kanna sittiin kanna. Ni nan barbaachisa. Fudhattee ni Daawwattoota kiyya. Isaaf Dhaggeeffadhaa. deebisuu isaan. An kabajaadhaan akkaan fuudhetti si deebisa. Kabajaa si afaan ittiin qaba. Si afaan ittiin qaba. Kabajaa taate kabajaan amma dura isa kutte hanga ammaan tanaa. Akkam? Hanga ammaan duraa kabajaan jawwaallee kiyya deebi'uu maaliif deebi? Arra guyyaa keessaa kabajaa maaltu argamee kabajaadhaan jawwaallee kiyya kun akkana maramee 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 fakkeenyaaf kaartoonaa fi feestaalaa fi waamee kana shagamee huccuudhaan gubbatti hidhamee dhufa akka nama gartee sarpiraayizii jawwaaluma xiqqaa kana. Diduu waan takka namarraa fuudhanii diduu uumama jiraata. Diduu waan jiraati. Kan deebisuunis ni jira. Kun haala yerooti. Haala yeroo jala deemna. Maal taate? Kuttee mi wanni kutte fuudhatee mi inni fuudhe ammaas akka isin irratti hin dinne deebisee mi kiyya hin jenne sirraan fuune jee hin kakanne kunoo kana jee gaafa viidiyoo maruu mul'isaa jira. Liyyaati haa xiqqooti. Dhugaa namni tokko nama waan galchuu fedhe aara bitate jiyyaati. Fakkeenyaaf wanta kan sima. Yeroo namni sun fakkeenyaaf aniin kun meeshaadha jechuudha. Yeroo barbaadanitti waan kiyya hoo guyyaa fedhan hin kennu yaani jedhanii guyyaa fedhan ammoo hoo jaanii mana fidan. An taayitiin fudhadha. Akka itti fuudhee murteessaa. Akka itti fuudhee murteessaa. Filannee bar wal loltaniiti si dhahee fuudhe. Saamicha jaama kun hin Si dhahee fuudhe. Amma inni jawwaala ni iyyateeti miti as si dha'uun iyyatee dhufeeti jawwaalli si harkaa bunaan fuudhe. Dogoggoriin fannis kuni reebichaa fi eegana reebin boodatti deebi'ee saamicha narra gaggeesse osoo waan biraa yeroo san wanni fuudhan jiraatteesi waan biraa waan fuudhu dhabe malee ni fuudha. Namni haara qabu waan fedhe dalaga. Saniifuu kun saamicha jaama malee hattummaa fi fuudhan saamicha walla. Telefoon as kan hin jenne. Fanni saamicha jaama. Wallaalteemi. Gajjee fuudhee kute. Saamicha jaama Wal saamicha harkaa jaama. Maal jaama jee? Saamicha hin jaama kun? Saamicha jedhama. Saamicha jechuun kanuma akka fudhateen hafe bara. Mucaa kana seeratti geessiseeti miti harkaa amma telefoonaan hin deebisee. Saba dhageeffadhu. Eega gartee miti dhugaa jirtu gartee miti akkaanan jawwaala kanaas deebi'ee kana booda afaan nagaatiin kan adda daddabeetiin taa'ee Abdallaa booda nutiin kun yoo wal miine gaarii mitiiti. Wal miidhuu keenyaa dhufaa. Osoo wal hin miineen duratti wanni kiyya kun waan biraati jetti dhiisiti. Bilbila kana bichaa naa kanneen jeenu. Sababaan gaafa kadhaan gaafa sumaa sababaan hin kana jeeni. Bilbila kana ofirraa naa deebisi hin jenne. Booda immoo rakkoon biraa osoo hin uumamnetti hin deebisu yoo dhiira taate gartee miti rakkuma san fidiiti akkasi fudhuu naan jee hayyee akkasi akkas taanaan gaa uraa maneedhaatiin akkan isaan jee shabba. Aara qabaa gaafas. Sabra anaaran qabu. Gaafas hiita amma walitti. Anaaran qabu. Kalaas kee fannis. Isa inni waa meeqa dhabe? Na laal amma kalaas nagee jiran fannis. Dhageeffadhu. Waa meeqa dhabe waa ani uummata kallee dhabe. Inni waliin kaatachaa hordoftoota. Kalaas nan laala. Kalaas nan Asirra laala. naa ayyamiiti. Sin ayyaman. Wabillaal kadheef sin ayyaman kan. Kana namni dhabdeef. Taayaa taayi. Taa kalaas tuba deemarraa. Taayi ni cufa. Alas irraa deema wallaahi billahi kana sin ayyaman. Darbii deemte waan sun isaa keessa. Kaamera taayi kaameraa sirraan gara galfadha. Saniifuu kabajamtoota daawwattoota kiyyaa dachaas didee na harkaa fidee jira. Ani telefoona isaa fidee keeshaayin qabaa kunoo na harka jira telefoonni kana. Kunoo ni agartanii. Kabajaan akkuma namni duraan dhugaadha waan fedhe hojjetee fuudhe Abdallaan telefoona kana waan fedhe dalageeti fuudhee jechuudha. Akka fedhinnaa isaa dalagee fuudhe dhahee fuudhe. Saamichaa jee amma dachaas kanarratti saamicha hin jedhamu wanti tokko egaa aaranii namni tokko waa irra waliin mufate takkaa jira waan irra waliin mufate irra wal dha'an kuttee kutteemi egaa sun dabarte boodaan Dabrimmas namni kun badii isaa beekee waan balleesse beekee wanni kun haqa namaatii waan namaatiin fuudhee beekee yoo kan deebisu ta'e abbaan qabeenya sanii yookaan abbaan waan irraa fuudhame sanii fudhatu qaba alhamdulillah jechuu qaba wanni kee tokko egasii galee jechuudha. Kanaafuu kabajamtoota keenya akkamiin godha? Abdallatti waan deebisu an ammallee Abdalla waan deebisu telefoona kana ittumaan hin deebi'a. Kanumaan akkanumatti fuudhee osoo keessa kaadhee deemuuniin waan narraa fakkaatu miti. Boo waan hin sikkanne amaanaan sikkanne bakkaan geessee je'ee Abdallaanis na gaafachuun isaa waan hafa hin qabne. Kanaafuu an yoo danda'ame nama dabaladhee yoo inni na hayyame kanumatti kaameraa duratti illee ta'uu baatu. Kaameraa dura yoo na hayyames kaameraa ala na hayyamus waan isaa gahuun hin qabaa jechuudha. Waan tokko osoo namni diduu an amma bitadhe hin fedhu waan jiru dhiyeessi. Kanaafuu kabajamtoota daawwattoota keenya mee hanga telefoonni isaatis kana ni agartanii Abdallaan naqanne silaa waan isaati abbaan waan ofii hin didu garuu aaruma qabuu fi madaa qaburraa kan ka'e innillee waan kana diduu danda'a jechuudha. Kanaafuu an hanga inni leecalloo isaa takka barbaadee niin fudhadha. Bakka anaa taayyuutti jalaan hafuus useetiin qabee deemaan illee jechuu kiyyaa miti. Ittumaan deebi'a. Hin dhiisu. Fedhu asitti yaamaa fedhu manatti itti dhaqaa yoo amma gabbee yoo karaa manaa kutee isin beeku okkolaati nin deebisa yoo naa deebi'e. Kanaafuu daawwattoota kiyya, nagaan naa tura.